Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummanni Islaamaa bakka jirtaniiti obboleessa koo dafaati naaf qaqqaba. Miidhamee jiraani wanta ta'eef jechuudha. Hundi keessan adaraa keessanii dafaati naaf qaqqaba. Qaamni mucaa kana miidhees immoo seeratti akka nu dhiyaatu xariifadhaati uummanni lafa jirtaniiti dafaa nu qaqqabaani. Akkuma isin amma argitanidha. Abdii Raggaasaatu bifa kanaan miidhame jedhamaa jira. Eenyu akka miidhee fi maaliif akka miidhames namaaf hin galu. Mucaan kun egaa akkuma isin sooshaal miidiyaa irratti argitan yeroo baay'ee wantoota garaagaraa osoo inni dubbatu dhimma amantaa irratti ni beektu. Egaa guyyaa har'aa immoo ganama kanaan Abdii Raggaasaa bifa kanaan miidhamee obboleessi koo na jalaa jechaa obboleessi isaa Addisuu Raggaasaa fuula tiiktookii fi feesbuukii isaa irratti qoodee jira jechuudha. Namni bifa kanaan miidhamuun egaa yeroo arginu nama gaddisiisa. Sababiin isaa namni yoo balleesse seeraan gaafatamuu qaba malee akkaataa kanaan miidhamuutii hin qabu. Egaa namummaan akkasiis jiraachuutii hin qabu. Nuti safuu fi aadaa duudhaa qabna. Akkasumas immoo amantaa hordofnu qabna. Yeroo namni akkaataa kanaan miidhamu nutti dhaga'ama jechuudha. Egaa namoonni naannoo mucaa kanaa yookaan naannoo obboleessa kanaa jirtan haga dandeessan gorsuu fi jajjabeessuun darbee immoo yaala isa barbaachisu akka gootaniif isiniif dhaamna. Sababiin isaa obboleessi isaa imimmaan buusee obboleessa koo naaf gargaaraa du'a naaf oolchaa jechaa jira wanta ta'eef. Egaa duuba wanta kanaas diraamaan jiraachuu danda'a wanta beeknu hin qabnu. Garuu immoo akkaataa kanaan as ba'anii yeroo bu'an nama gaddisiisa waan ta'eef hanga danda'ametti tumsa barbaachisaan akka ta'uuf gamanumaan isiniif dhaamna. Sabab isaa namni yoo balleesse seeraan gaafatamu malee bifa kanaan miidhamuutii hin qabu jechuudha. Amma egaa lubbuunsaa akka ooluuf miidhama kanarraa akka hafuuf namnu waan danda'ee mana yaalaatti geessee waan isa barbaachisuun akka tumsuu fi akka bira dhaabbatu jaalala akkatti agarsiisu isiniif dhaamna jechuudha. Mee amma dandeessan obboleessa kana gargaaraa tumsaa bira dhaabadhaatii du'a oolchaa isiniin jenna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummanni Islaamaa bakka jirtaniiti obboleessa koo dafaati naaf qaqqaba. Miidhamee jiraani wanta ta'eef jechuudha. Hundi keessan adaraa keessanii dafaati naaf qaqqaba. Qaamni mucaa kana miidhees immoo seeratti akka nu dhiyaatu xariifadhaati uummanni lafa jirtaniiti dafaa nu qaqqabaani. Egaa wanta isaan kaleessa balleessan wanta isaan kaleessa sooshaal miidiyaa irratti dubbachaa turan osoo hin taane jaalala Kiristoosiif jedhaatii waan gargaaruu qabdan waan dandeessan hundumaatiin bira dhaabadhaa isiniin jenna. Sababiin isaa namni ni dogoggoraa ni balleessaa waan keessa galuu qabne keessa ni gala. Maaliif immoo yoo jettan garaan nama goyyoomsiti wanta ta'eef garaa isaaniif jedhanii waan baay'ee keessa galaniiru. Amma immoo waan tumsuutii qabdan hanga dandeessan tumsaatii du'a oolchaa isiniin jenna. Sababiin kaleessa akkuma mana Waaqayyoo keessa ture ammas immoo deebi'ee hojii mana Waaqayyoof bu'aa buusuu danda'a wanta ta'eef namni kamiyyuu tumsa barbaachisu osoo hin qoodiin osoo amantaan hin qoodiin naannoo jirtaniin osoo hin qoodiin bakka jirtaniitii jaalala keessanitti agarsiisaatii tumsa keessan godhaafii isiniin jenna. Malee wanta inni kaleessa balleesseef wanta inni kaleessa godheef jettanii akkaataa kamiiniyyuu isa hin qoodiinaati gargaaraa bira dhaabadhaa tumsaatii dhukkubaa fi balaa isarra ga'e kanaa akka inni gargaaramuuf akka inni deebi'ee bayyaannatee deebi'ee nama ta'uuf bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Egaa kun miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaadha. Miidiyaa kanaaf immoo haaraa kan taatan subscribe, like, share gochuudhaan maatii keenya nuuf ta'a. Wantoota garaagaraa dhugaa qabatamaa hawaasa keessa jiru isin biraan keenya guyyaa guyyaadhaan wanta ta'eef namni kamiyyuu egaa subscribe gochuudhaan maatii nuuf ta'a isiniin jenna. Waaqayyo biyya keenya lafa keenya nagaa haa godhu. Jallina yeroo ammaa biyya lafaarra faca'ee biyya keenya naannoo keenya jeequ Waaqayyo gabnurraa haa godhu jenna. Yoo Waaqayyo gabnurraa godhe malee egaa haalli amma deemaa jiru ulfaataa wanta ta'eef namni kamiyyuu akka amantaaf akka jireenya isaa hundumaatti Waaqayyoon abarbaaddatu obboleessa keenya kanaafis Waaqayyoon kadhadhaa. Yeroo baay'ee raajii masaratitti
yaadachaa ture. Waamee akka gaaffii waliin gaafatus dudubbachaa ture. Egaa namni Waaqayyoo raajii Masarat immoo callisee waan hunduma isaa dhiisee dhaggeeffachaa ture. Egaa namni kamiyyuu obboleessa kanaaf Waaqayyoon akka kadhannu wanta inni keessa jiru kana keessaa akka dafee ba'uu fi Waaqayyoon barbaannuu fi Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa.